Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jalqaba dubbii koo salaamtaan jammara, salaamtaa koo qabaa hunduu bakka maraa ba'ada salaamataa harkaan like tuqaa, gurra kee banadhu, qalbiin dhageeffadhu, akbaara siif qaba. Mee xiqqoo dubbadha waa'ee hiriyyummaa. Jabaa fi badaanis barnuma argama caalee jira, garuu irra badaan namaa kan yoo ilaaltu zaataan hiriyyaa fakkaatu, kan keessi garaa isaa diinarra hammaatu, kun hiriyyaa miti, bineensa mukaati. Eebanne eebanne, zabanni fokkate, hiriyyummaan badde. Kan maanati qalee qorii waliin nyaatte, yoo ati xiqqoo isii irraa achi fagaatte, kunoo sitti ka'e kama isa biraa saahiba godhate. Inni yoom yaadate sabaa fi sablummaa, biyyoomaaf tokkummaa, walaa obbolummaa, hattaa rahiimummaa hundaa irraanfate, xariiqa si nyaatuun qofa qopheeffate, kalli walli jedhe yoom kana yaadate. Haa caalu keessaa'uu kan biyya Eeshiyaa anundan agarree Suudal Arabiyaa, dhalaa fi dhiiraanis nama ajaa'ibaa, kijiba yoo jette gogaa sitti dhiiba. Kan maan gaafa biyyaa bootii keessa oolu, biyya kana dhufnaan ta'e kaayyaalloo xiqqoo waa dubbannaan sukkara himataa, eentutti dubbata. Ana kan na dhibe, mee sukkara kana eessumaa argate? Asit godhate moo biyyarraa fidate? Sila arabarraa sheeriin dabarfate? Teknooloojiin tolee wayi akkasuu taate yoo akka baay'atee dubbiin sukkaraa kun akkas naf fakkaate. Ajab, dubbii jaraa ajaa'ibaa baraa. Gaafa biyyaa bahu kaayoon inni qabu osoo achi gahee bara akka ebaluu anuf hin dhadhaabu, dafee dalagadhee jiruu koo jijjiira jedheetiin odeessa wanta garagaraa mataa ofii keessa. Gaafa Suudii seenee baatii 2 gahe, yoom takkaa yaadate waan kalee haasa'e? Jiruun biyya namaa kunoo isa shawwadde, akka nama takkaa inumaan rakkatinii isatti fakkaate, janaajjanaa oofa, rasiiduma bitee osoo haga san ofii waa walitti qabate. Yaadadhu mee qashtii, ati sobboleettii, sila hin dagattee waan gaafa san jette? Wallaahi billaahi anis deemuu qaba, hireellee na diddee jettee ka dubbatte badaa bira teettee. Har'a maaltu gale, maal argatte? Wallee ka hundaa dagattee akka feete taateef moo hiree jettu san asitti baafatte? Waan biraan agarree akkas naf fakkaate, lubbu lubbuu jechuu shahaadaa godhatte, adaa isin qaraa kanumaaf rakkatte. Isiin tana jennaan abbaan lirrifatee, bakka hiree sani baay'ee garaa nyaatte, waa'ee shar'ii rabbii eenyutu yaadatee? Hunduu lafa dhiisee irraan tarkaanfatee, dhugaa qabda jedhaan. Wallaahi baay'ee turte barammoo umrittuu 30f kalooyte, waggamasii hafee yoo akkam guddate, hireen rabbi qabdii hin yaaddayin teettee, baqqaa deemi jedhaan waa itti hiixate. Duraa irraan jirti kan kana argatte, gaafa guyyaa lamuu yoom itti bariite, halkaniin ol kaatee ofirraa itti tuuyte, akkan ta'in taatee ka lubbuun as geette, baatii 2 nyaannaan hundaa irraanfatte, dubrummaa himatti, daa'imumaa taate, waan qaayxu hundarraa waa xiqqoo qaanfatti. Kuni sobaa mitii bar, dubbii dhugaatii, dhiiftee biran tarii waan qabatamaatii. Share godhii dabarsiif obbolaawwan keetii, keessattu faalaalu warroonni dhimmaatis giddimaan fudhadhaa, dhugaan hin hadhooyti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Jalqaba dubbii koo salaamtaan jammara, salaamtaa koo qabaa hunduu bakka maraa.